Seenaa dhugaa jiraataa biyya Naayijeeriyaa kan ta'e Amaanu'eel Amoos qabannee isiniif dhiyaanneerra. Amaanu'eel Amoos gooftaa Yesuusitti osoo amanee hin fayyin duratti ergamaa seexanaa ta'e isaan jireenya dukkanaa sukkanneessaa keessa dabarse waan hojjetaa ture. Mala seexanni kiristaanota balleessuuf irratti hojjetu nuuf diidessaa nutti hima. Duubarra garuu akkamitti akka gara gooftaa Yesuus beekisaatti isatti amaniisaatti akka dhufe achiin duuba haala si'oolii fi achi jiru hunda argee achiin duuba immoo gara mootummaa waaqaatti mootummaa samayii kan warra gooftaa Yesuusitti amananii isa hordofaa akka sagalee dubbii qonqoo isaa jiraataniif qophaa'es argee kana hundumaa booda du'aa ka'ee dhugaa arge kana dhugaa ba'e isiniif qabannee dhiyaanneerra. Barumsa guddaa jireenyaaf tajaajila keessaniif ta'u irraa argattan jennee abdii guutuu qabna. Kutaan tokkoffaansaa akkasitti isiniif dhiyaata. Obsaan haga dhumaatti nu dhaggeeffadhaan affeerraa keenya jaalalaati. Dursinee waaqa kadhanna. Waaqa bara baraa jireenya nuuf kennitee carraa kana nuuf kennitee ergaati karaa tajaajilaa keetii kanaan nuuf dabarsite akka dhageenyuuf carraa kana waan nuuf kenniteef galanni ulfinneef kabajisiif ta'uti. Amma kunoo nus ergaa kana yoo dabarsinu nu gargaari. Lubbuun yookaan namni ergaa kana dhage'u kamiyyuu seenaa dhugaa kanarraa barumsa guddaa fudhatee jireenyaaf tajaajila isaatti jijjiiramni fi guddinni eebbi addaa haa ta'uufi. Namni haarinni kan gooftaa Yesuus hin beeknes ergaa kana dhaga'ee gara fayyinnaatti akka dhufuuf waaqa hafuura keetti qulqullichaan isa gargaare. Karoorriif hojiin seexanaa kamiyyuu kan diigame haa ta'uti. Kana hundumaa waan gootuuf galatoomi. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin akkas jennee walii galleessi kadhannaa. Ameen. Seenichi akkasitti dubbifama. Amaanu'eel Amoos akkas jedhee seenaa isaa dhugaa kana jalqaba. Kun seenaa dhugaa deemitii dhugaa bahe kan jedhamee seenaa gooftaan kiyya Yesuus Kiristoos naaf hojjetedha. Namni tokko waan jireenya isaa irratti ta'u keessattuu wanti gaarii hin ta'in tokko gaafa isarra ga'u kun carraa kiyya jedhee isa san akka jijjiiruu hin dandeenyetti amanee taa'uu danda'a. Hamma tokko yaadi kun dhugaa fakkaata. Seenaan ijoollee waaqaa kan gooftaa Yesuus Kiristoositti dhugeeffatan garuu jireenyi isaanii karoora harka waaqaa keessa jira. Isuma kana immoo kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 16 irratti argina. Karoorri Waaqayyo ijoollee isaatiif qabu garuu akka guutamuuf haal dureewwan tokko tokko irratti hundaa'a. Isaanis tokkoffaan abbichi yookaan abbaan dhimmaa karaa Yesuus Kiristoositiin gara waaqaatti dhiyaachuu. Abbichi yookaan abbaan dhimmaa karaa Yesuus Kiristoositiin gara waaqaatti dhiyaachuu. Lammaffaa ilaalcha abbaan sun waa'ee dhuma jireenya fooniitii fi jireenya du'aan duubaatiif yookaan du'aan boodaatiif qabuu fi inni sadaffaan immoo jireenya hafuuraatii fi hawaasummaa abbichi sun jiraatu irratti hundaa'a. Jireenya keetii irratti qormaatni adda addaa baay'atuu danda'a. Qormaata saniin kufaatiin kan dhufu garuu karaa tokkoof kan biraatiin yoo ati qormaata si dhaqqabe saniif eeyyama kennituufidha. Kunillee waan dansaaf yookaan waan gaariif yookaan waan dansaa yookaan gaarii hin ta'iniif jaalatisaaf yookaan jibbisaaf beekisaaf yookaan wallaalisaaf. Fedha waaqaatiif ajajamiis mallattoo ijoollee waaqaa yoo ta'u fedha waaqaatiif ajajamiisa dhabees immoo mallattoo ijoollee badi'iiti yookaan kan warra baduuti. Namni tokko jireenya isaa guutummaatti humna lamaan keessaa isa tokko jala seenuun dirqama. Isaanis humna hafuura waaqaa jala yookaan humna hafuura seexanaa jala jechuudha. Namni kamiyyuu humna lamaan kana jala bilisa ta'uu hin danda'u. Yookaan humna hafuura waaqaa jalatti bula yoo kana dide immoo humna hafuura seexanaa jala jira jechuudha. Lamaan kanaan ala filannoon sadaffaan yookaan lakki ani isaan lamaanuu hin barbaadu kiyyuma akka fedha kiyyaa jiraadha wanti jedhamu hin jiru. Kana lamaanuu garuu abbichumatti keessaa filata. Seenaan kiyya kun kan jalqabe yeroo an biyya kiyya Naayijeeriyaa naannoo Imoo jedhamu keessatti warra kiyya waliin jiraadhurraani. Warri kiyya warra qabeenya qabanuun turre. Haa ta'u malee abbaan kiyya akaakuu yookaan akaakayyuu kiyyarraa yookaan abbaa isaarraa lafa hektaara 42 kan dhaala yoo ta'u wanni kunillee seenaa maatii isaa keessatti dhiibbaa addaatti fide. Firri naannootii fi kan fagoo baay'een isa kajeelaa qabeenya isaa kana hawwaa turan. Ani immoo wanni kun maaf akka ta'e beekuu dhabus
sababa lafa hektaara bal'aa abbaa isaarra dhaaleen ta'uu danda'a jedhee shakke. Haati kiyyaaf abbaan kiyya Maargaaretii fi Amaanu'eel obboleettota kiyya waliin jireenya dansaa, jireenya gaarii jiraachaa turre. Ani obboleettota kiyya durraa yookaan dubraa lama dhalataniin turtii waggaa 14tiin booda dhaladhe. Ilmi dhiiraa warra kiyyaaf ana qofa ture. Anaan duuballi obboleettiin kiyya takka dhalatte. Dhalachuun kiyya warra keenyaaf gammachuu addaa nuuf fide. Garuu gammachuun keenya sun yeroo dheeraaf turuu hin dandeenye ture. Sababni isaas haati keenya nu duraa duute. Gammadi keenya sunis gara gadda cimaatti jijjiirame. Haati kiyya sababa xonqaayiitiif yookaan warra mana seexanaatiin akka duute himama. Waan guddaa nu gaddisiisu immoo waggaa 4 booda abbaan keenyas du'e. Hojii seexana irratti seexanni itti mufatee yookaan itti aaree akka abbaa keenya ijjeesallee himame. Waggaa 2 du'a abbaa keenyaatiin duuba obboleettiin kiyya guddoon isiin yookaan isheen hangafaa eessa buuteen ishee dhabame. Bifa dhokataa kan namaaf galuu hin dandeenyeen baddee hafte. Achiin duuba immoo obboleettiin kiyya kan biraa kan lammaffaa dhalatte hin maraatte, sammuu dhabde. Haalli kun immoo walitti daddabalamee maatii dur gammadaan jiraataa turretti gadda addaa kan walirraa hin cinne nutti fide. Haaluma kana keessatti akkuma ta'ee barumsa kiyya sadarkaa tokkoffaa addaan kutee ture itti fufee hamma ji'a 3 baradheen booda kaffaltiiwwan adda addaa naaf barbaachisan kaffaluu waan dadhabeef adoo hin jaalatin barumsa kiyya addaan kute. Baay'ee osoo hin turin akaakayyuuwwan kiyya du'an. Sirni awwaalcha isaanii raawwatameen booda firri keenya kan anguddoo isaan hin beekne obboleettii kiyya ishee takkatti naaf hafte maandhaa yookaan quxisuu kiyya kan taate na duraa fudhatan. Hagaadhaa eessa akkasiin jirtullee hin beeku. Hanqina jireenyaaf waan na barbaachisu adda addaarraa kan ka'e waggaa kiyya 13tti gara mana abbaa kiyyaatti deebi'ee qofii kiyya jiraachuun dirqama natti ta'e. Afurri kee keessa koo jiraata karaa kee qajeelummaa argadheera. Afurri kee keessa koo jiraata karaa kee qajeelummaa argadheera. Ani haboo seeraa jira baafameera ayyaana kee birmaduu beera. Ani haboo seeraa jira baafameera ayyaana kee birmaduu beera. Hallelujah, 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 Gatinatti baaftee ana fayyifattee tokkicha mucaa kee firdiitti naaf laattee. Gatinatti baaftee ana fayyifattee tokkicha mucaa kee fannoorra naaf laattee. Bu'aa hojii kooti du'aa kanaan ture seenaa koo kee gootee naaf jireenya laattee. Jallatameera simboodhaaf jireenya aan argateera. Qomoon jiraatarra aan dhaladheera tokkichuma waaqa lubbuun alaateera.
kiti garbu manan gidersu egasi